Oo. Ana roottoon ana. Ana roottoon. Ee banne wayyoo haadha faaxee wayyoo marmagaa ante ሁለት ሮቶ እንዳውም ሮቶ lama ሮቶ lama ሮቶ lama kun. Bakka. Siboo haadha faaxee gadaa kana nu moqqotte immoo. Haadha faaxee abdii Kun baangaal jina ergu kun. Jara keenya harki bitaa kana hoggaa kaameeraa bitaa gara galchitee nama dubbiftu harki bitaaf mirgi wal adda harka bitaatti nama dubbisaa warra jettan harki bitaa kana kun bitaa laala amma mirga isin fakkaataa miti kun immoo mirga. Uummatuma ajaa'ibaati uummanni kun. Bismillah baangaal ta'e tokko sila baangaal immoo Oromoo. Maal sin jaa? Akka otomaatik ergata. Haadha faaxee maaliif waan an sin jedhu hin dhageenye si? Maal naan jette? Gaafii si gaafadhu. Waa'ee jireenya kiyyarraa yoo taate welcome. Okay. Wooma namaa haasofna gaa silaa TikTok irra teenyee waa'ee biraa eenyu haasofnaa miti. Dhaggeeffadhu haadha faaxee. Reefuun tana Abdusee yoom geema qabate qoy. Maaliif akkatti nu kofalchiifte warra kana? Akkatti taa'u. Wallaa kan mucaa Abdii keessanii jamni yoom geema qabate? Kaleessa qabatee hadha taphatee. Kaleessa qabatee har'a taphate. Yeessuu abbaa difra taante. Kaleessa qabatee har'a taphate. Wallaahi dhiirti geema beellamaaf itti hin qabatina. Awwaliin isin dhaamu dhiirti geema beellamaaf itti hin qabatina afitti isin kaase. Yoo faaxee taate sabboonaa koo, lolaa koo, jiidhaa koo, jissaa koo, abbaa leencaa koo, damma koo yoo ta'e malee akkanumatti ifitti si kaasee dhiirti geema beellamaa teettee lafaa kaatee akkatti asirraa bu'uu deemtan akkatti mataa qabatte. Dhugaan isin hin jedha. Amma ana tokkichaattu geema beellamaa qabachuu deema. An tokkichi. Si wajji qabannan. Haadha faate wajji qabannan. Eh? TikTokiin cufataa raabar. Wajji qabannan ammaa diddesi. Aratii warri leenca qarbii keessaa yaasee dhufu sun wanni mataa kiyyaa gagguuruun maal inshaallah ka bakka itti guuru dhabe. Wallahi haati faate kun taraan. Haadha faate tan waliin jaaladhuun maal beektaa jara keenya. Dhugarraan kaatu. Ishiin dhuguma dubbatti bakka. Dhugaan haadha faaxee biratti odu bakka fedheen cabxee yaati malee sitti dhoofti. Amma maal jette beektaa geema beellamaa hojii taphannee wal marannee ture duraan wakabaa goonee xiqqashu. Maal naan jette beektaa Evergreen Hawaash Poostii maqaa lakkootee hin taphadhu naan jette. Duraan haa hamaa naan jette barna kajeelchisiifteera haadha faaxee. Haa hamaa naan Habiibi, an amma hin jiran giiftaroonni kenna. Garuu sirratti hin kennan. Keenya keeyyoo maaliif narratti kannan? Maal jechuudha gaa kan? Geema Hin jaalala. kennanii habiibi mee hin kennan. Fakkeenyaaf amma giiftaroonni iluufaa jira. Inni ammas giiftaroonni haaromni hin jiranii hin kennan. Oromoof Oromoo jedhanii dhaabataniitu malaala. Kaanis Oromoo Oromoo barnaafsiis nama nu jaalatu nu kanna malee. Haa ibsisha ammaa kiyama dheengadda. Ibsisha biraa homaa hin kennamne bar. Yuunivarsiitii takka leenca takka bicha. Namuma achi leenca kannaa turetti asii deebisee kannaa. Achi eenyu kenne jajjamir. Fayyetu asillee leenca kenne achillee leenca kenne. Mucaa eebbisa ijoollee baaleeti mucaan sun asillee yuunivarsiitii kenne achillee yuunivarsiitii kenne. Kabiraa kamtu kenne kabiraa hin jiru bar. Ibsishaa bira jajjamir hin jiru. Okay, yaa. Damiin illee Taaptaap godhaa gaafif deebii hojii gaafif deebii hojii godhaa. Taaptaap godhaa. Haadha faatee. Mee osoo dhugumatti heerumi siin jedhanii feemasoota TikTok kanarraa eenyu heerumta? Mubaarak. Mubaaraki. አንቺ ጥላት የማንም ጥላት ነሽ አንቺ bultii diiguuf deemtaa mee amma Mubaarak kana laalee akka jaartii isatti boonuuf wallaahi haadha faatee malaa sii gale. Mubaarak jettiisi. Ishee ayyee kana naa deebise. Wallaahi taa ajaa'ibaati bara. Jara kana sadeen filannoo isaanii kan itaaf. Abiyyi takka, Jawaar lama, Lammaa sadii. Dhageesse? Tokko zabanyaa goota, tokko jaarsa goota, tokko addunyaarraa dhabamsiifta. Waan nyaattu dhiisi gaafii sana siraataan naa deebisi. Amma kan warri jimaata kun na deebisu. Dafi gaa. Abiyyiin zabanyaa godha, Jawaariin jaarsa godha, Lammaa biyyarraa baasa. Karaa dhabame inni nun dhabamsiisa. Abiyyiin zabanyaa gooti. Lammaa biyyarraa baafte dhugaan. Karaa dhabame kaa inni nu dhabame barbaade wayi. Wallaahi haadha faatee shira qabda wallaahi. Ni sodaatte yookaan ijoollee jimmaa tana sodaatte jirta. Wallaahi Maa sodaatte. sodaadhe? Komanti sodaatte arraba sodaatte dadhabdee bakka warri jala yaanii sanyii mootii hullaa komanti tana. Kanaaf Lamma amma Abiyyi haa xiqqaatu haa guddatu hojiirra jira. Lammaan hin jiru. Bakka inni jiru beekaa, Lammaan hin beeku. Dhabameeraan dhabamsiise kanaaf. Eshi eeyyee. Tokko duu qaba haadha faatee tokko duu qaba. Ayyee. Dirqama tokko duu qaba bakka. Dhageesse? Naya. Asli Ayyee. Asli Mubaarak keessa. Jara nan gaafanne dura. Si gaafadhus deebise ammaan tana tokko duu qaba dirqama. Qaba ajjeesa guys. Mubaarakin silaa itti heerumuu edaa tani ajjeesa rabbi jedhaa. Asliidha. Asli ajjeefte. Malli numa galeef haadha faatee tana wallaahi lazim malli galeef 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 anaattu gaafii akkan taane gaafatee bara anaattu akkan taanetti gaafatee bara. Eh? Faallaa dubbiin isin haa galtu uummata dhamaa. Badaw. Eh? Akkata isin hin eeyxe akkata isin hin eeyxe. Faamishaa nama mishaa dumaashii habiibti. Gaafii itti aantu. Ilillii Guys double. Aboo dabilii itti dhiisi. Ilillii fi arfaasaa keessaa kamirra jaalatta? Jaartii Jawaar lamaan. Arfaasaa jaaladha. Eeqa arfaasa jala dhabii maal taate hayi haadha ilmaati bar hundee maal taate Maaliif hangafa arfaasaa isaati jaalatta? bar. Maaliif arfaasaa jaalatta? Arfaasee siin jedhe bar. Ee maaliif arfaasaa jaalatta? Ililliitu bar mana haakimatti bar wanni san keessatti wal'aanaa ture bar. Indee Dhageeffa. miqanya. Dhagaye. Arfaaseeni nama Jawaar rabbii gaditti galateeffatu. Jawaar immoo nama irra fuudhe kun rabbii gaditti arfaaseen galateeffata. Maaliif jennaan jaarsa jabaa duubaan jaartii jabduutu jira. Odoo isiin gaafa duraa nunna gootee mana keessatti ol qabdeeti Jawaar hadha onnee akkanaayyuu hin horatu. Sii galee. Kanaaf arfaaseeni lafee dugugguruu dugdaa Jawaariiti. Ammallee haadha ilmaa isaati. እንግዲህ haadha Oromooti jechuudha. Kanaaf arfaasee. Ay. Eshi. Jawaarii fi Abiyyi keessaa kamirra jaalatta? Nan beeka. Yoo ishiin Abiyyi jette Jawaarirra jaalatti beeka. Laal, anuma hojii ilaala. Hojiin adda baasa. Guddinaan ammoo abbaa kiyyarrayyuu Jawaariin jaaladha. Abbaa kiyyarrayyuu Jawaariin jaaladha. Faazarii kiyyaa fi Jawaariin osoo bakka takka dhaabanii Jawwee jaaladha. Mirga keeti maa jaalatta jechuun immoo numadi maa jaalatta jechuun nuuf hin barbaachisu qaanyidha dhageesse mirga ishiiti. Ishi gaafin itti aantu Taashaa fi Jaalfadiiloo kamirra jaalatta? Taayishaaf Jaalfadiiloo. Ee. Taayishaa koo. Jaalfadiiloon akkamatti bakka afaan banaa oola jechuudha. Taashaan jaartii qaballee bara. Uma fedhe haa ta'u. Taayishaa. Waa'ee isaa maal akkaaftee rabbi jedhiin. Dhugaa. Namni keessa hin galchin isaa. Okay, jedha dhaggeeffadhu. Isaan lameenuu walqixa waltumaa jiran. Walqixa waltumaa jiran. Dhageesse? Isaan lameenuu walqixa waltumaa jiran. Ati adda baasuu inuma hin taatu. Yoo ati kam godhuu qabdaas hin jedhani tokkorra gargaarii qofa. Ayyee. Maaki fi ibsishaa waltumu jira. Yeroo kamuu gara dubartiiti. Yeroo kamuu gara dubartiiti. Dubartii deeggara. Maal jechuu kan? Dubartii irra dhaabadha. Ibsaadha tumtaa jechuudha. Makii irra godhee ibsaa tuma. Oh my God, oh my God. Ante fiqiriin kee kun bakka haadha faatee wallaahi bakka ati galatoom ishii hedduu bakka haati faatee sana jabeessaa ishii. Ishii ijoolleen keessafuu ijoolleen baabiiftu ijoolleen arge jabeeffadha haadha faatee sana haadha faatee jabeeffadha dhugaa. Inteena chinna. Maaliif jennaan dubartiidha tokkoffaa. Lammaffaa immoo ani bakkuma fedhe dubartiin osoo na qalte dubartii ma deeggara. Dubartiin akka kuftuun fedhu ani. Okay, ye. Jarri kun lameenis wal tumuutti jira. Dirqama tokkorra gargaarta. Jaartii Aslii fi jaartii Mubarak. Duraan wal tumanii. Tokko gargaartaa? Ee, tokko gargaarta. Eenyurra gargaarta? Eenyuun gargaara rabbii qaba. Isaan lameenuu jimmaa fi jara ka'in. Qoyimee waan jarri naa goote keessa dadhabee ilaala. Laali waan isaan sii godhan. Harka si maddii qaburra gargaara. Harka nama maddii qabu gargaara eenyu. Jarri lachuu amalli isaanis baay'een isaanii tokko. Jaartii Mubaarakiituma. Jaartii Mubaarak tumta. Masaanuudha. Okay. Jara kana lameen keessaa tokko ajjeesii si jan. Takka immoo TikTok isaanii irra gubii dhiisa jechaa kana nutti boodasutti aadanii. Najjeefta si jan. Dhageesse? TikTokii gubii. Ee, TikTokii. Na garuu warra kaayiroo bara du'a irra wayya TikTokii irratti gubaturra. Akkasii miti. Warri kaayiroo bari TikTokiin irra gubatullee isaan ji'a takka keessatti akkuma godhan godhanii ajandaa baasanii deeffatan bakka duraati bara. Yaa. Hin rakkatan. Irra rakkatanii. Ani tun maal? Family ababaa guutamee. Ababaa guutaa jira kan ababaa san. Ee, amma dhaggeeffadhu. Haa. Tokko dhabamsuu qabda, bakka dhabamsuu qabda tokko. Kamiin dhabamsiisaa rabbii kiyya? Fatiyaa Nama rabbiin dhabamsiisa. Fatiyaa fi Asuu. Fatiyaa dhabamsiisa. Fatiyaa baduu qabdi. Ittilleen turree kam garuu gaafii biraa itti turtee itti yaaddee itti wanni maal rakkoo jira? Gurri nu duude nagaan rafnee kaa'uu barbaanna. Maali? Kuna guyyaa hunda akkana nu iyyiti. Dadhabne boqochuu feena. Haadha baatee namni yeroo jalqabaatiif giiftii TikTok irratti kan eenyu? Beektaa sira yaadataa? Namni yeroo jalqabaa giiftii TikTok irra naa kenneetiin jedhe wannoodha. Ijoollee Harargeetii sila maqaan isaa maal afaan hin dubbatamu. Eenyu? Irraanfatte dhugaa? No, ijoollee Harargeetii miti. Wanni harka na gaafataa ooltan maal isiin kana maal harka na gaafataa ooltan? No, Kadiiroo miti. No, biiniin leenca naa kenne, jalqabaaf leenca naa kenne, nama leenca jalqabaa isarratti hin argadhe. Wannoodha, Abdiisaa Aagaa. Abdiisaa Agaa maal sii kan? Motora naa kenne. Hayyee. Motora naa kenne. Yoo san laal motora inni naa darbe sanan akka waan jedhaa miti, leenca 10 naa kennetti laakka'e hin beeku waa gonnadhe. Motora naa kenne, motoruma fiidduu tana jechuudha. Gastii irra, gastii namaarra naa kenne sanuu, gastii namaarra naa kenne. Adaa gastiin haga irraa bayanitti gad namaan buusu, aniin tun hin beeku. Hin baya, hin laala keessa hagam nagaa motora tana jechuudha. Keessa hin baya, hin laala, hin gadi naan dhufne, qilleensarra fudhatanii jedhee guyyaa guutuu cannaqamaa oole. Mataan kun najuu jedheetiin jedhe, booda lamuu adda yoo xiqqoo jedheetiin jedhu keessatti arge. Wanni Motora naa kenne. Yeroo jalqabaatiif Feesbuuka moo TikTok dura banatte? Banattee? Feesbuuka moo TikTok dura banatte? An Feesbuukiin qabaa, hin fayyadamu malee. Durri ka banamte Feesbuuka jechuudha. Yaa, Feesbuukii banadhee hin fayyadamu. Si haadha faaxee, ana haadha faaxee jechuun tana wooma faaxee gorsu irratti miti kasii moggaasan. Faaxachuma tana maallaqa nyaadhamee maarree viidiyoo Anwaar tana faa futee irratti marta. Moo akkamitti haadha faaxee sin jechuudha? Siyaana waan osoo hin taane waan mataa kiyyaa haasa. Faaxochi akkana hin ta'in, akkana ta'in, maal dhiiftaree gadaa Kaayiroo dhufnaa? Kaayiroo dhufnaan dhiisuu osoo hin taane hin jiraa miti. Wantoota tokko tokko jira beektaa, kan yeroodhaan daangeffamuu, busy ta'uu, haalli si mijatuu dhabu, waan akkas akkasiisanii malee hin dhiifne jechuun. Asitti illee guyyaa tokko tokko boqonnoo argadhee yoo jedhe numa naasayaa, viidiyoo illee numa hojjedha, keessaanis warra waa naa barreessan, naa dawwalantu jiraatu, numa naasaya, dhiiseen beeku. Warra Dubaay, okay, rakkoon qabu. Warra Dubaay lameen tokko tokko keessaa dhabamsiisi siin jedha. No, tokko heerumsiisi siin jedha. Tokko dirqama daftee ammumaan tanatti eegalu. Heerumtaa? Ee, tokko ammumaan tana walitti heerumsiifta. Bakkalchaa Nuruwee jiru ni beektaani? Ayyaa. Ni beektaani bakkalchaa sana? Hin beeka, ee. Innaataachon jimmaa maarree jiru sana. Yaa. Yaa. Itti guutaa jara keenya baaboo, namni hin labu. Family, ababaa guutaa, push godha yalla. Ababaa Ani guutaa. illee Maal abdiin tun? Qixaatii na gaafataan jiru, maalimaaf akkana ciccitaa oolaan jedhama. Namni tokko. Ababaa guutaa, guys. Jarana, namni tokko guutaa ababaa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Si guutamee Shamsuddin galatoo. Raamoo. Eshi. Ijoollee Dubaay lameen takka sii kannaa, isaan keessaa isatti heerumsiifta. Hayyuu Tiyyaa fi Sumayyaa keessaa. Hayyuun tiyyaan tan. Hayyuu Hayaat ta mana kiyyatti na waliin saayibaa sanii fi Sumayyaa. Sumayyaa, Sumayyaa danda'a isa Sumayyaa. Badeema kun mataa irra na iyyiti jiru Sumayyaa, yaa Rabbi. Malummaa. Horatee guutuu narra iyyiti Sumayyaa. Sumayyaa bakkalchaan si haa fuudhu, wallaahi nuuruu yaa si geessu, nuuruu yaa geessu, nurraa dhiisu. Dhuga baanta silaa hayyuutti kan itti wallaahi nuus hin dhiisu. Hay akkamitti? Sumayyatti ni minaa, Rabbi irra isaatii kana Dubaay keessatti ni Wayaa dhabaatee wallaahi. Sumayyaa bakka bakkachatti kan ite jechuudha. Tap tap godhi, shukuxii. Miskiina. Maali gaafadhu gaafadhu jetti jira kana. Maal gaafata inshallah? Maal gaafadhu siin jansi? No, gaafii jala kana gaafadhu, kana gaafadhu. Asiin naa barreessa, achi ni miti. Manuma addan beekni uummanni Oromoo kan itti zoortu kan uummata. Asii ni bar gaafii kanaa barreessitan. Achiin hin argooni. Game walitti argannee taa'u jirraa miti. Duba haadha faatee, viidiyoo yeroo jalqabaa dalagde viidiyoo akkami? TikTok ama filterri minaamination hin jiru mee gosan? No, hin jira yeroo san filterri. Filter maa hojii dhufee daala TikTok kun? Oh my God. Filtera bareeda bareeda jiraayu yeroo san. Bareeda. Ashaangulliita boo'ichaa fi ashaangulliitiin immaan kana asirra gassee, yoo san yeroo Haacaaluun du'ee jedhe hunduu filterii san kaatee imimmaan ufumaan asirra gayyaa. Namni keenya dhugaa isaa. Haacaaluun. Ati viidiyoo tan marteen jee bar gaafii naa deebisme. Dura. Viidiyoon jalqaba mare Haacaaluun yeruma Haacaaluun du'e sanan TikTokii gad dhufee viidiyoo wannoodhaa Soonaan Adam. Haaya. Farda koo isaafuu dhabe hacee koo ka jedhu. Itti sirbite. Isarratti hojjedhe. Meeqa si ilaalame yeroo sana? Hagana maraa miti. Duba akkami viidiyoota miti baanaarri ol ka'e ta'e yaadattu? Viidiyoo wannoo takka viidiyoo san dhiyoo tanaayyuu asirratti fidanii turanii. Viidiyoo sirba challenge sirbaa tokkorra hojjedhee fi viidiyoo kuwaasii goolii galchuu irratti sagalee wayiitiin hojjedhe wayii irratti. 1 million na laale viidiyoo sana. Mee wallaahi jedhu kuwaasii goolii akkam? Kuwaasii akka namni hunduu akka challengeiitti irra hojjeta. Isa sanii fi sirba tokkotu jira. Luka gamaaf gamana wanna gootee kaatee sirba Wallaggaati. Uf dubatti deebitee akkana wanna jetta. Isa san irratti jechuudha. Isa san gara 600,000tiin naa laale. Garuu ka kuwaasii san 1 million naa laale. Irra caalaan garuu zeegaa biraati. Oromoo irra zeegaa biraatitu viidiyoo san naa laale. Followllee akkas. Guyyaa takka 23,000 moo 22 irraa ka'ee gara 60,000 gale. Guyyaa takkatti. Guyyaa takkatti moo? Guyyaa 3 moo akkasitti. Guyyaa 3. 1 million naa laale. Follow kuma wanni irraa kaatee? 20,000 irraa kaatee 60,000 seente? Like 39,000. Oh my God. Viidiyoon sun taa akkami? Viidiyoo wannooti viidiyoo challenge kuwaasii goolii galchan takkaa fi taa sirba wannoodha sirba Wallaggaati sirbi sun. Hin jirtu amma viidiyoon sun? Dhiyoo tana fidanii turanii bakka isaan fidanii hin beeku ani. Facebook irra arge. Maaliif iskiriinatti fidate? Iskiriina walitti maxxansii kana. Nan argu moo wanni kun? Family, maaliif tap tap hin goone isin? Tap tap godhaa. Yaa Rabbii kenna irraa baasi, narraa baasi, narraa baasi, yaa gooftaa narraa baasi, ani dandeettaa Rabbii kenna. Haadha faate? Wayyee. Bar networkiitu wanni ittuu natti dhufee bakka irraa deemuu dide saniin achi deemee deebi'e. Okay. Maqaan kee ka dhugaa eenyu? Caaltuudha. Caaltuu eenyu? Maa abbaatte goota. No, natti himi gaa, caaltuu eenyuti? Maqaan kee ka dhugaa caaltuu miti, nutti himi gaa. Duba haadha faaxeef hin jetta, waan ofiif hin jetta, maqaa meeqa qabda? Maqaan kiyyaa kan shisma kan fatheriin kan koo naan moggaase Saadaadha. Kan motheriin naan moggaafte ammoo Caaltuudha. Garuu an fatherii gatii jaaladhuuf maqaa fatherii fayyadama yeroo baay'ee. Okay, kanaaf maqaan kee caaltuu jechuudha. No, Saadaa fatheriin naa moggaase. Caaltuun ammoo kan motheriin ittiin na waamtu. An garuu kan fatherii fayyadama Saadaa. Paaspoortii kiyyaa irra mesa jira. Okay. Heerumteet? Ilmoo qabdaa maarree jedhanii haasan. Dhugaa waan kun. Ilmoo yoo qabaadhe maal qabeenyaa bar ilmoon osoo Qabeenya osoo wallaahi. qabaadhe. Alhamdulillah, qabeenya. Ilmoon qabeenya guddaadha bar. Yaa. Ilmoo osoo qabaadhe qabeenya guddaa, ilmoo maal an osoo ilmoo argadheeti hin yaaduyyuu. Amma Osoo dubbii ilmoo akkanaa baasi argadhee akkami wanni argadheeti jirtu hin ni jirti. yaaduyyuu. Huh? Wanni jirtu ni jirti asirratti. Heerumeetiin ilmoo qabaachuu osoo hin taane jaalalleen qabaa. Asiin dura intarvii ta'een ture TikTokii, YouTubeii aslii irrattis, ammas YouTubeii eenyu irratti, Forest Entertainment irratti jechuudha. Malee waan akkasiitii miti. Jaalalleen qabaa. Yaa waa isa san jechuudha kan namni heerumtee minaamina jedhu malee waan heerumaa miti. Malee maal dibatutti jirtasi? Hidhiin na goge, na gosite hidhii. Amma akkamiree karoorra heerumuudha? Karoora heerumuudha. Ammatti karoora heerumuu hin qabu. Haadha Faaximaa qalladdasi. Yoomitti malee? Eekaa, maaliif jennaan nama imala irra jiru gaafa biyyaa bahu imalaaf biyyaa bahee osoo imala irra jirtu. Nala gubbatti waan tokko hin eegalta. Ni eegaltu. Akkas. Imala Yaa. gaafa imala kana xumuradhe heerumuu bultii ijaarrachuutti ni yaada. Yookaan ammoo waan hin taane yoo ta'e gara biyya kiyyaatitti deebi'ee jiraachuu karoora kooti malee imala irra osoo jiru hin danda'u. Yaa, namni lola keessa jiru waa'ee heerumaa fi fuudhaa keessan seenuu jechuu barbaaddate. Qabsoo beekadu jiruun baqaa tun qabsoo miire. Yaa, jiruun baqaa qabsoodha. Deebi'ee qabsoo biraa eegaluun sirrii miti ta'a jechuun. Yaa. Okay. Mee warroota TikTokii gubbarra jiran kan Oromoo kana keessaa nama sadii balleessis hin jenaa dhafaate. Nama sadii dhabamu. Namni sadii TikTok irraa dhabamuu qaba. Namni sadi TikTokii irra dhabamuu qabu. Tokkoffaa Bakkalcha. Bakkalcha takka. Lammaffaa Abbaa Giddii. Artistiidha moo inni nu dhuga baanta san. Wallaahi dhabamsiisan dhuga baanta. Amma garte ani inni agarree bara haaya. Inni TikTokii waan fayyadamaa dhabamsiise. Ayyee. Sadaffaa Ibsaa. Ibsishaa goo. Laasii. Anamoo. Haadha Faatee anumaa dhabamsiifte, rabbii sun sodaadhu maal jechuun mee haadha Faatee. Dila kana mara haadha Faatee wallaahi na aarsitee jirta wallaahi lazim. Intee? Ammaan abbaa si dhabamsiisuu barbaadde. Nama sadi dhabamsiisettee kaa sadi guute. Yes jetti ijoollee. Isin haa fixu ishii warra yes jiru sun marti. Dhabama si haa Wallaahi yaada nuu taate. Haadha Faatee wallaahi na aarsitee jirti. Waan garaa si jiru jettee yaa. Dhugaan siin jedha. Waan garaa si jiru. Walla warri mana kiyyaa yes keessa. Tuxaam. Warra mana kiyyaa maal kofaltan? Achi dhaqaati warra yes jiru maal isin irraa balleesse jaame. Ayyee, haadha Faatee dhaggeeffadhu. TikTokii gaafa Qatar irraa eessa turte gaafa? Kaata biyyatti ati turte sun. Kuweeti. Kuweetu gaafa turte TikTokii 300,000 waa qabuun dhuftee mire. 300,000. Yaa, gaafa Kaayiroo dhuftu immoo TikTokii biraatiin deemta, kanuma lafaa guddiftee asiin geesse TikTok kana. TikTokii sana eessa keessa ni gurguratte moo akkami dubbiin jiru? Mee nutti himi mistira kana. No, hin gurguranne, namaa kenne. Namaaf kennite. Namoonni hedduun TikTok ni gubate faa jedhan malee hin gubatu jechuudha, akkanumatti wanni jedhan. No, ka gubatu jira. Kiyya gubatee osoo hin taane akkanumaan namaa kenne an. TikTokiin sun lakkoofsa Kuweetiitiin banee ture yoo san TikTokiin akka ammaa siistema jijjiiree miti. Lakkoofsa Kuweetiitiin banee ture. Lakkoofsa Kuweetii san osoo irraan jijjiirin an gara biyyaa gale. Simiin ammoo achitti hafte. Simiin sun hin badde. Simiin sun baddee jennaan gizee biyya kan as dhufee jedhu TikTokii silkii irraa gara silkii jijjiiruu hin danda'u, waan tokko godhuu hin danda'u, silkii tana qofa irra ta'a. Kazaa TikTokii biraa banadhee ani yooma san naa guddisanii. San akkasuma dhiiseetuma ani maxabbaaqee ma godhee lafa kaayee jiru lamuu namni naa kenna jedhe, TikTokiin namaa gubatee jennaan akkasuma namaa kenne malee hin gurguran. Akkamii bilbila argattee namaa kana taree boodan? Akkuma tasaa mee lakkoofsatti galchi jedhee bakka change number jedhu sanirra lakkoofsatti kan itti galchi mee naan jedhee, lakkoofsa nama sanii gizee itti galchu irruma baname, achuma bakka carraa nama saniiti achumaan kenneef. Okay. Yaa, akkas ni taa'ee yoo akka nama bara biraati yoo jette, yoo TikTokis dura keessa harkaa qabaatte akka fedhe godhuu dandeessa. Ati gaafa san sun siin galle garuu haarootti lafaa kaatee TikTok banatte. Wayyaa dhafaate. Silaa Ee, har'a kana lafaa ka'ee banadhe, silaa yoo tana miliyoona jira, walakkaa miliyoona. Wallaahi miliyoona jirti. Eshi, haadha Faate. TikTok irraa namni dinqisiifattu, nama dhabamsiiftu nutti himte, nama sadi nutti himi nama dinqisiifattu. TikTokii kanarraa namni an dinqisiifadhoo jiraate tokko Nasrii Aanoleeti. Takka. Nasrii Aanolee akka malee hin dinqisiifadha. Dhiirota keessaayyuu jechuudha. Okay. Ammas itti aansee haadha Seenaa ni dinqisiifadha, jaartii asliidha. Lama. Ka sadaffaan eenyu? Yaa faazuu koo. Sadaffaa ammoo Na godhi gaawaa dafaatee. Na godhi rabbi rabbuma. Hin barbaadin. Sii jee. Laasii miti qoy namadha. Eenyu? Mahammad bin Sadaffaa Aljaziiraa walloo jette. dinqisiifadha. Sadaffaa Mahammad bin Aljaziiraa jette. No, sadaffaa Isaaq Zeenuu dinqisiifadha. Isaaq Zaynuu. Dhalaa keessaa hoo? Dhala keessaadha seenaa jedhee bar. Haadha keessaa seenaa keessaa baase. Maa Keessaa baase. abbaa garuu. Dhalaas kophatti onni jetta. Yee. Nama sadi jettee bar. Okay, iyyee bakka rakkoon qabu. Amma dhaggeeffadhu. Gaaffii tana naa deebifta. Mana keessa Faamilii yallaa taap taap godhaa mee isin. Mana Wayya keessatti nu dhufan jarri kun sadeen. Mana keessatti dhufan. Nama sadii. Tokko siree ta'e gubbaa bulchita. Ha? Tokko immoo madaba kee gubbaa bulchita. Tokko immoo jara kana sireen wanniidha. Firaashni kan lafa afan tokko lafa aftee lafa bulchita. Tokko immoo agabuma bulchitaa'u. Manuma san keessa agabuu bulchita. Osoo waan nyaatin moo? Ee, isaan maraa kan ta'e jechuudha. Muniiraa takka. Nasraa lama. Kuullee sadii. Amma kaa shamarran harargee inshaallah adda addaan harkisu malee. Eh? Muniiraa agabuu bulchaa Hayaa boo. Rakkoon qabu nyaattee qabdi moora nyaatte. Eenyudha namni si Muniiraa agabuu. Hayyee eenyudha? Muniiraa agabuu bulchaa Nasraadha lafatti afaa fi kuullee siree bulcha. Intiin achiin kuullee maa siree gubbatti ilaallatte? Hmm? Kuullee maa siree gubbaa fallatte garuu? Kuulleen maali beektaa? Kuulleen garaallee laafti haa ta'u garuu kuullee nan jaaladha. Yaa mirga keeti. Jaruma kana sadeen. La garuu kanuma jiru deemta. Kuullee ni jaalatta waan ta'eef kuullee keessaan baasa. Jara kana sadeen keessa kuullee nan baasaa waardaatti naqa. TikTok jara kana sadeeni bakka takkaa gubatuu deema tokko qofa deebisuu dandeessa. Waardaa, Muniiraa, Nasraa. Tokko qofa deebisuu dandeessa. Ka sadeenuu gubatuuf deema TikTok isaanii. Tokkicha qofa hambisuu dandeessa. Kan Nasraa deebisa. Aduna haa kiskisaami waardaan jettu. Waardaan jettu. Kan Nasraa deebisa. Kash. Waardaan jettu waardaan mee takkaatillee sun xuyne waardaan jettu. Tuqaa fi miti bar. Maali beektaa amma Nasraani gaafii gaaf TikTokii kanarra gaafa waa Oromoo galan iyyuu fi iyyisiisuun tokkoffaadha Nasraan. Iyyuu fi iyyisiisuun jechuudha. Gatii kana ta'ee fi kan Nasraa deebisa. Miqqanya wallaahi. Malee amma ani Nasraan dheengadda bilookii jalaa wal baafne. Nasraan Wardaadhaan garuu gise piisiidhaan. feete biloo kana goote gise feete soonni jetti. Amma piisiidhaan ani wardaan takkaa waliin buunee hin beeknu piisiidha. Muniiraan illee takkaa iyyuu harmii yoo lubbuudha jechuudha. Garuu Nasraan deebisa. Nasraa sijjamir warra gannee turre bilookii jalaa iyyuu dheengadda baase. Okay, jarri kun sadeenuu odoo jaarsan arganne tokko malee namni lama osoo jaarsan arganne du'uu qaba jara kana sadeen keessaa. Muniira. Namni osoo jaarsan arganne du'uu qabdi. Ee shaqqalatteerti bar. Wallaahi haadha baatee hojii ta'e nyaadhu wallaahi lazim. Maal jechuu? Jarri lameen haa heerumu. Innaante Muniiraan Risqoo bira jirti isaa boru inshaalla caatii lafa kaa'attee mataa kiyya gubbaa qama unaan dhamma kaa inshaalla. Inteen achinna wallaahi haadha faatee sirrii miti. Muniiraan ati bar namuma dulloome kana keessa waa jiraa kan argatu qaba ture. Muniiraan shaqalatteerti, ijoollee qabdii. Amma gurdaanis jaarsa ishisma wannoodha, Nasraanis akkasii. Garuu Muniiraan shaqalatteerti, ijoollee qabdii, haraaraan qabdu. Kanaaf hin gaya kaa, amma booda maal goote? Masgida galtee du'aa nu goote malee maal irraa een. Okay, je rakkoon qabu. Si ajjeefna moo sin jenna haadha faatee? Si ajjeefna moo ibsaa abbaa jaalalaatii fi naasa qawwee keessaa tokko heerumuu qabdaa sin jenna. Naasee janiin xiqqashaa akka kiyyaa tokko garteeti. Bicuu tokko. Naasee hin beekaa. Isaan keessaa, isaan lameen kana keessaa tokko heerumuu qabdaa sin jenna. Habibi, naasee qawwee heeruma, ibsaa abbaa jaalala maal godhan? Tiraasii si godhadha moo inshaalla girgiraa luka jala lamaan jidduu si godhadha? Maal si godhadha? Waa barnaaf naasa qawwee yaa dhamaatu. Dhamaatu. Yaa wallaa naasee qawwee hin beeku waaniin. Wallaahi wal qixuma, wallaahi laziim. Wallaa wal qixaa miti atiif naasee qawween. Aaboo an siin haadha wal qixaa siin jee. Naas qawween eessaa walitti dhuftan? Yaa gowwaa. Dubbii wayi ati dhaabbina ilaalte malee waan biraa wayi ilaalte yaa dhamaatu. Waan biraa maal inshaallaa kalaalu ani qabu. Habibi, eessa si kaa bilaashatti beera ambaatii waliin na buuftee, beerri ambaa balaa kan kee irra guyyaa hunda quttoo qabdee lafarra na harkifti. Odoo sitti heerumee. Uummata kan naaf qaban heerumaattis. Osoo beerri gandaa na arrabsee si arrabsite jedhee, bilaasha beerri guyyaa guutuu dhoqqee keessa na harkisaa oolti mashaqqaa isaatiin. Maali? Habibi, maal inshaallaa. Ijoollee tiyya eeguu otoo amma ati jaarsa kiyya taate, ilmoo tiyya daa'ima waggaa 2, waggaa 3 irra si eegaa. Yoon beeraa waliin na buusaa, hoom ollaa waliin na buusaaf sharrii tante. Wallaa dhugaa bar. Deemee oorruu namaa dhaqee waan barbaade barreessee balleessee ka'ee jaartii tiyya godhe jedhee miliqa. Haadha faatee dhaggeeffadhu. Odoo guyyaa tokkoof Itoophiyaa kana bulchi jedhanii sitti kananii maal goota? Minatti. Guyyaa takkaaf Itoophiyaa bulchedhanii. Guyyaa takkaaf Itoophiyaa bulchedhanii na kennanii, magaalaa tiyya keessa ispaaltii galcha. Akkuma jiru magaalaa tiyya keessa magaalaa kee bar guyyuma tokko bar sa'a 24 ganii irraa buutaa bar ispaaltii galchuu dandeessa. Sa'a 24 san keessatti, Habibbi, ana halkaniif guyyatti irra xiyyeeffadhee ispaaltii, mana barumsaa, mana yaalaa. Yaadama. Magaalattii san hunda haftaamii. Odoo si ta'een akkanan godhu. Amma ati qabsoo nan beekaami, warra Jimmaa guutuu baasetan Keeniyaatti galchee uummata Oromoo achi buusa. Warra Jimmaa. Akkamiin warra Jimmaa? Warra Jimmaa Oromoo miti. Keeniyaatti galuu qaban, rabshaan warra qaban, rabshaa qaban. Akkas ree? Akkam jettu? Laa. Wallaahi. Laa, waasanillee miti an amma. An akkas akka waan gootu na fakkaattan jee malee, jara keenya dubbii narrattis mi'eessina. Akkas waan gootu. Habibi, odoo si ta'e jette, Habibi, ati uf jedhe, ati Habibi, odoo si ta'e warra Jimmaa guutuu baasee keenii eeggalcha jette, rabshaa qabani. Akkas waan gootu natti fakkaattin jee malee, an warra Jimmaa akkas hin jenne. Haa odoo amma Itoophiyaa bulchu jennee haadha faatetti kannani. Haati faate miyyoo takka hin garree, miyyoon takka foon arsiidhaa akkatti kukkuteetti nyaadhatu sun na aarsite, akka ishiin na aarsite. Oromoon oguu akkasitti gosaan walirra deemte, gandaan akkasitti waliin jettu, shut the fuck up Oromoo, wallaahi Oromummaa kiyyan jibben, dhugaan isinitti hima. Dhugaan isinitti hima. No, sun jechuun Jimma bakka hin buutu kaasu. Yaa Akka Jimma dedoo bakka buutu garuu atilleen iddoo takka waan takka keessa seentee achi oofaa turte hoggon laalu immoo odoo guyyaa tokkoof bulchi jedhanii waan sitti kanan taate akka ati Maan oofee? An homaan oofne bar. Yoo sanillee maal jedhe beektaa? Laal. Namni maqaan Abiyyee Ahmad jedhu Jimma keessa hin jiru jedhe. Jimma keessa hin jiru jedhe, argite. An Abiyyee Ahmad Jimma keessattuu hin dhalannee jedhe malee, uummanni Jimmaa kanaa hin jenne. Yookaan ammoo Jimma uummata akkanaati, uummata Jimmaa akkana godhuu qabaa hin jenne. Maaliif jennaan, homa fedhellee ta'e ani afaan na jedhuu hin danda'u. Yaa manni Jimmaa qabsaa illee yoo ta'e barra akka raayyaa kana qaba. Sii galee? Yaa, malee hin jedhu, nama raayyaa abbaa mancaa laalaa, abbaa jifaar laalaa, homaan dubbadha. So haadha faatee, amma gaafii tana naa deebise, hin kijibini. Heerumii siin jedhan. Hmm? Iluu fi turumbaduu keessaa heerumii. Uwwa, iluu heeruma, iluu heeruma laa. Maal jechaadha faate? Iluu heeruma habiibi, iluu heeruma. Uff. Maali duba huffiin? Habiibi torban tun gaafa naa wal lola jedhe haadha tiyya fidee gaggalabbata TikTok irratti. Ah, la la la. Iluunis nama ragaxaara iluunis baree jira. Habiibi iluu yoo nama raggaxellee la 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 iluu heeruma. Fayyaa qabda habiibi. Bar waan dhugaan heerumuu deemtuu miti maa akka dhugaa godhattare? Ee iluu heerumaa iluu heerumaa. Eegaa waan akka dhugaan godhatirre? Iluu. Okay. Turumbadduu ijaan argu ilu turumbadduu ijaan argu irra iluu jaamatti heerumna wayya yoo ijaan qabne iluun. Okay. Gaafii itti aantu. Artistoota Oromoo keessaa eenyu dinqisiifatta? Artistoota Oromoo keessaa darbaniiranii garuu haa ta'u ka du'a immoo ka jiranillee haa ta'u. Ka jiran. Ka lubbuun jiran amma eenyuun dinqisiifadha guys. Nama dinqisiifadhu. Alii Birraan darbee kaasila amma Alii Birraa dinqisiifadha. Alii Birraa nama maqaa isaa dinqisiifadhu hin qabu. Alii Birraan garuu darbee jira. Eenyuun dinqisiifadha. Aboo namni tiktookin koodii mukoraa ooltan kun dhaabaa tiktook kana mukoraa dhiisaa ofirraa. Tiktook kiyyarraa dabadhaa. Eessaa bilbila kiyya argatanii akkatti mokoransi? Eshi. Eenyu dinqisiifatte? An ka dinqisiifadhu hin qabu. Sirba isaanii ka jaaladhu hin qaba garuu ka dinqisiifadhu. Ha jaalattu hoo sirbi jaalattu? Sirbi an sirriitti sirbi an sirri yeroo baay'ee dhageeffadhu sirba Farahaaniiti. Karaan baddeessaa hedduu jaalatta jechuudha. Farahaanii fi Fayyisaa Furii. Okay, Fayyisaa Furii. Sirboota isaanii keessaa kaa maal jawaalan dhaggeeffatta? Sirba Farahaanii bara dunnootan jaalalaati hambinyi maaf qubannalaati Maradullee ani ammaa miti. Gaafuma si dhabe nakaati. Na jaalattee nan dhabdu yoomuu naaf beekimee an qooda keetii jedhu. Yaada faate jaalala anamma raachinii. Maan na goote akkana nan Haya Fayyisaa Furrii hoo? Gaaf tokko si laalee garaa dadhabnaanii. Waan ta'e wallaalee. Kami ka Fayyisaa? Ajaa'ibuma Rabbii nama dinqisiisa. Fira jibbisiise orma jaalachiisa. Isa san. By the way, sirba Fayyisaa Furii hedduun dhageeffadha hedduu. Amma inni Ameerikaa galee ni beektaami? Yaa. Yaa sirba Baay'ee ajaa'ibaa. garaa na nyaata. Baay'ee garaa na nyaata illee baay'een jaaladha. Inni baay'ee sirbi isaa baay'ee natti tola. Ah, keessaa foon sirba isa lakki dhiis siin jedhe dhiisi fira kiyyaa. Lakki dhiis siin jedhe dhiisi fira kiyyaa. Ati na jibbitus jira rabbiin kiyyaa. Lolasee jirti lubbuun kiyyaa. Kanaafi lakki dhiis fira kiyyaa. Nan jibbiin namummaa kiyyaa. Tuffaattee hiyyummaa kiyya. Haa egaa nama dinqisiifamuu qabu jarru kunuu yoo lameen dinqisiifatte dinqisiifamuu qaban. An dhugaan isin ja'a. Sirboota perfect baasani. An sirba Farahaan Baddeessaa illee sirri dhageeffadha. Isa fa dhageeffadheen quufuu Farahaan Baddeessaa. Okay jedhe wanni sheekotii keessaa eenyu dinqisiifatta? Sheekota keessaa sheekota keessaa Baaba Sheeyaamiin Ibroollee nan dinqisiifadhaani. Raayyaa Abbaa Mancaaleen dinqisiifadha. Itti aansee garuu irra caala Baaba Sheerriyaati. Irra aansee kan dinqisiifatu sheerriyaa moo? Caalatti more Baabaa Sheerriyaatiin dinqisiifadha. Tun waan biraati. Tun gandummaa. Tun gandummaa wallaahi haadha faate. Odoo namni isin hin No, jedhin. gandummaa osoo hin taane maali Tun beektaa? gandummaa wallaahi. Wallaahi kunoo Dirree beete isin jedhan. Wallaahi kun olaan amma halkan keessa amma nu bira sa'a takka walakka, wallaahi dukkana kana naan bariisisin. Maaliif jennaan, Baabaa Sheekh Riyaad jechuun akka abbaa si dhale yookaan ammoo akka haadhaati. Baabaa Sheekh Riyaad jechuun jechuudha. Keessattuu nu warra TikTokii kanarraa, miidiyaa kanarraa maraatu, homa fedhe osoo ta'eeti moor deddeebi'eetuma bakka si dhiyaateetuma ka mataa qullaa taa'ullee, ka sarbaa qullaa taa'ullee, kaleessa sitti mee hadhan jedhu, hadha sitti mee kaleessan jedhu, simatti siqeetumaan bakka waa barbaadellee si waliin jedhanii yoo arrabsan, deddeebi'eetumaan si waliin rakkata malee kaleessa itti meeta akkasiiti ka akkanaati waa afaaniin Yaa arrabaan darbachuun namatti waa jarjaruu baalageedha jecha sirraan fagaatu inni sitti dhiyaata. Bakka tanaan Yaa warra afaaniinis waa hin darbatu sitti argite amma. Yaa warra Amma TikTok fakkeenyaaf keessafuu namoota koomentii jala waan biraa barreessan irra sheekonni gaafa afaaniin waa darbatan, haa inni sheeka ta'ee akkamitti akkas naan jedhe itti rifattaa beeki. Baabaan garuuyyuu maraatuma feete ta'e ati sima dhufeetumaan si gorsa. Kaleessa itti himen jedhu, dheengadda itti himen jedhu, guyyaa kana itti himen jedhu, waamee itti himen jedhu, silkiin itti himen jedhu. Bakkuma waggaa tan argitetti argite. An abbaa bakka hin jiraa miti, abbaa kiyya, abbaa na dhale bakka naa caala. Anatu itti hin dhiyaanne malee inni abbaa na dhale naa caala baabaan Sheekh Riyaad jechuudha. Hedduun dinqisiifadhaan, hedduun jaalladhaan. Rabbi umurii isaa haa dheeressu bakkuma inni jiru. Wallah. Gaaffiin itti aantu akkanatti: namoota artistii ta'uu hin qabne bilaashiif cinqaa jiran sirba baasanii nama Abbaa lama giddiiti. Oh, abbaa nama lama giddii, maqaa naa abbaa dhahi. giddii. Abbaa giddii. Akkammee maal jechuu arafaate ta'uu hin qabu. Abbaa giddii. Aartistii ta'uu dhiisi, maayikiin hin malleen. Mee wallaahi jee. Wallaahi maayikiin hin malleen. Maayikii qabachuun hin malleen. Sirba isaa keessaa kamtu si jibbisiisa? Silaa ka jaalattu hin qabdu. Ka sirriitti si jibbisiise. Sirba isaa keessaa ka amma dhiyoo tana sirbe tokko fa'a appetite na cufe. Homa jedhu wallaale addaan kukkutee. Qoy arsittii Wanni jee moo akka si waan tokko arsittii maarree jee janiitu rabshaa dhaabanii gaaf tokko sirba. Akka Andu'aalam Gosaatitti waa sirba jedheeti sirba kan addaan kukkute. Akkanuma ka godhu argamu buttuullu walii wallaale. Maali karaa lafaa jedhe. Wallaahi dhabaata hojii ta'e nyaadhu. Sirba tokko bara arsittii jee jedhanii bar rabshaarra dhaabaa turanii bara. Dhagee ture waan tana. Gaafa san. Arsitti osoo hin taane wanna dhe haadha Huseen jedhe, yaa warra yaa ilma haadha Huseen jedhe. Yaa ilma haadha Huseenii. Kun amma arraba moo eenyu katabee faallee haadha faate? Quban qabu sirbee malee inni. Ay, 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 ay. Okay. Inni haadha Huseen nuun jennaan nu haadha giddii jennee moggaafneefi bara. Saadiqa illeen sun artistii ta'uu hin qabu jaabar. Okay. Namoota artistii ta'uu hin qabne laman sii kanna, lameen kana keessaa kun inumaa ta'uu ka irra ta'uu hin qabne bilaashiif cinquu jirattee yaaddu natti himta. Dhalaa keessaa nam lama naaf filannoo sii kanna. Nama artistii hin qabnu keessaa artistii ta'uu hin qabne keessaa filta. Saaliyaa Saamitii fi Nasraa Gursum. Nasraa Gursum. An nagaan barbaada laala. Maaliif amma Nasraan natti kaati dafiti Saaliyaa jee. Dafi ani hin fadhu maan No, akka kaa maaliif jennaan, amma Saaliyaan homa fedhellee haa taatu Oromoodhaaf aarsaa, Oromoodhaaf intala Oromoo jabduu Oromoon qabdu, tan Oromoon yeroo dheeraa harka dhayaafii turte. Saaliyaan perfect Riyaanaa Oromooti dhugaan siin jaan. Kanaafuu Saaliyaa namni Nasraan osoo obboleettii tiyyallee taate Saaliyama filadha. Saaliyama dursaa jechuudha. Yaa artistootuma shamarran dhalaa keessa'u the first one in ila ammatti jirani Saaliyaa Saamiti. Yaa bilchiginnaa ta'uun isii waan biraa yookaan deeggaruun isii waan biraa, hojiin isii waan biraa gin ammoo Dhugaan Saaliyaan. siin jaa jara keenya artistoota shamarranii Kan jiran obboleessa keessaa kiyya osoo taate jechuun akka hojii Saaliyaa lamaan Saamii hin jirtu hin jirtu, tokkoon hin jiru. Kana haati Saaliyaan jabduudha, intala jabduudha Saaliyaan Saamiin. Sirba ishii tokko faaniin ka annan fadhuu ati feetaa. Akkamitti akkas akkasii kana galgala gargara galtaa ati San fedhu. galgalaan baaftee bar, san galgalaan miira keessa galtee baaftee mirqaane xiyyaa fayyatti. Ee, wallah wallah. Mirqaantee baaftee Nama laal tokko bullaa. San mirqaantee baafte. Eshii, dhaggeeffadhu. Maashoo fi Nasraa keessaa tokko duu qaba. Maashoon kam? Maashoon beektu ati, artistii Maashoo? Andadanaa keenya, badhaadhinaa keenya, haadha fatee teenya, mangistii keenya, dashaa keenya, akka farree teenya, jaalala maash teenya. Sirba san itti sirba. Guddoo sammoo. Eegaa, sirba bareedu baafteera. Laa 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 abboo. Maashoodha. Wallaahi, haadha faaxee biyyatti galuun agartu ishee Maashoo hojjettee taanaan biyyatti galuun agartu, wallaahi lazim. Inte Bibi kan lollee. Maal jechuudha? Nasraan maal jettu? Bar Nasraan bar onnee qabdi, gaafa achi onna jettee jette bitamtuu miti Nasraan. Tokkollee hin jiru. Ishee, haadha faaxee, gaafii teenya irraa dhumaa adda baana ammaan tana. Namni push godhu illee hin jiru. Dadhabanne. Nama 500tu taa'a, waan isaan eegan Rabbi haa beeku. Tarbii tana eeguutti turan. Fixadhee jira. Irraa dhumaa tana irra isinii gaafadhee, yoo immoo qaxxee, yoo immoo baadhe biraa deema. Haadha faaxee, umriin ta'e meeqa? As qabaa achi qabaa hin qabne. Ana immoo osoo himadhee iyyuu nama nani maal godha umrii na gaafatta. Maaliif umriin ta'e meeqa? Maaliif afii barisdee kee hin kabajamne? An umrii tiyyallee wallaaluudhaafillee osoo hin taane, beekuu dhabuufillee osoo hin taane, akkuma family. Maaltu qabee hambisasi? Maaltu qabee hambisasi? Dubbiin bakka umrii tana numa dhaabbattii bara duraanu. Haadha faaxee, sin arguu barra. Umrii qabee. Warra kamantii nama baalage, wallaahi lazii. 28 jette, ani hin dhaga'u sagalee ishii. No, haati faaxee 28 taate maal jechuu? 45 awoo, isin ummata maraataa isin. Wallaahi lazim. Kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo bakka baadhee aanteessanii daawwachaa jirtan, haasawni kun guutuu YouTube irra jira. YouTube keenya immoo subscribe gochuu hin dagatina. YouTube subscribe gochuu hin dagatina. Isinin jaaladha, isinin kabaju. Umrii gaafannaan connection adda nurra cite, akka inni ta'e gartee. Waiting. Reconnect. Wayyoo haadha faaxeetoo. Anaa qaba musirra. Umrii qabe. 19 jette. Abdii sabaa 19 jette dhugaan. Dubbi ni beeka, warri intarneetaa hundaa haadha faaxee kana beeka jechuudha. Hogguu dubbiin umrii geesse haadha adda kutan jala akka ishiin hin dubbanneef. Gaafin ana gareef intaraa macarrasha irran gaafadha jee kaadhee gaafii tana. Uummata miqqanya katabaan olin isin 80 maarree maarree 30 maarree maarree, maal umriin abba, umriin bar yoo guddatte alhamdulillah waa hedduu agarte bar. Anaa fakkeenyaaf yoo nama 50 ta'e waa hedduun arge, isinirra nama jabaa jechuudha bar, waan biraan isinitti fakkaata, nama isinii gadirra jabaa jechuma. Akkas, wallahi isinin jaaladha. Sirba kana bana. Namni wal jalatu fagoo wal dhagaya. Kanuma irra deebitee ergitee bar, deebitee abdi. Abdi. Abdii faddis. Muradhee. Gaya ajaba. Ja kawanni irra dhootu jee maqaa barreesseen gara miyyoo tiyyaa fi jaartii. Morma taakatiini sirbi tole ammuma. Gallakkisee baraan kana YouTube irratti. Wallaa gallakkisee jira. Dharraane yaadde naman sodaatini, naman sodaatini, ajaba. Ah, Jalalti afaanii wahumaa waan tartuu, jalalti afaanii wahumaa waan tartuu, afaanii baafadee si jibbeenaan hin jettu. Okay, suni. Okay, yeah. Yoo oggaa barca jirtu dawwali, mana teenyatti banannee teenye qabaana. Abdi naa dawwali oggaa wanni jirtu. Hamtuu fi toltu adii yoo maddaa laallataa, waan afaan kee dhufee barumsana darbataa sananaan jetta ajaba. Tole, eeyyee, okay. Biyya qamaatee jirtu mana nuu banaa keenya qabaana shi. Waartaan gadaa tana maalitti jirtu si? Beelee ammaan tana nam beelaa lafa hin beelaa. Osoonuma beeytu akka Kana nan beeytu. Ibsaa. Ijaa Ibsaa. Ibsishaa qalii. Akkam nagaa? Jirtaa, jirtaa, ibsaa keenya qaalii. Jirra wallahi. Booda chaasee seerate.